Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dursa maqaa keessanirraa ka'aatii biyyatti dhalattanii fi bakka amma itti jiraattan of nu beeksisaati. Biyyi kiyya amaan lama aanaa agaarfa amaan lama jidduu. Maqaa keessanoo? Muhammad Hussein Waaree. Mee amma jijjiirama amma dhufe jedhan kana keessatti namni shoora guddaa taphate jettanii isin jaalattan dura bu'ummaan eenyuun? Jawar Muhammad. Jawaar Mohammad hedduu jaalattanii? Ee. Maaliif jaalattan? Maal godhe inni? Ilma Oromooti. Eshi. Itti aanaan Lammaa Magarsaa. Tokkoffaa Jawaariin jaalattan, lammaffaan Abiyyi? Ee. Aash. Lamma. Lammaadha? Lamma. Abiyyiin hoo? Eh? Abiyyi maafi. Hin jaalattanii? Hin jaalan. Maaliif? Aash. Waan hin jaalanneef himaa kaa. Nan gaafatti achumatti gara deeffadhu. Ayyee. Walii galle. Nama jaalatan lamaan mee ammallee irra deebi'uun maqaa nu dhayaa kaa. Uma insha Allah. Jawar Muhammad. Jawaar Mohammad. Lammaa Magarsaa. Ayyee, ulfaadha. Ee.